isaanii nyaata bareedaa nuu godhanii qophii guddaa sagantaa wallaahi laazim uffata ijoollee kiyyaa bitanii anaanaa bitanii jechuun aniin eegne yeroo isaan naaf feeran uumanuma dubbisuudhaaf nu yaamanna fakkaate nyaannee qofnee taphannee wayini aqabaabaliin isaanii osoo namni hundi akka isaanii kanaan nu affeere maal rakkoo qabu sa'aatii akkana gatame kanatti ani duraan itti aareen ture maaliifi namuma keetti aartaa mitiiree nama keetti aarta malee ormatti hin aartu ilmoo ijoollee kana dila qabattee mana namaa deemuun si dabbara innaa bakka kanaaf garuu oh my god ani maybe ijoolleen kun waa achi deemee na rabbashtii na cinqitii jedhe ijoolleen geessilaanuu rabbashanu bakka qabaabaliin isaanii nyaata bareedaa nuu godhanii qophii guddaa sagantaa wallaahi laazim uffata ijoollee kiyyaa bitanii anaanaa bitanii jechuun aniin eegne yeroo isaan naaf feeran uumanuma dubbisuudhaaf nu yaamanna fakkaate nyaannee qofnee taphannee wayini aqabaabaliin isaanii osoo namni hundi akka isaanii kanaan nu affeere maal rakkoo qabu sa'aatii akkana gatame kanatti ani duraan itti aareen ture maaliifi namuma keetti aartaa mitiiree nama keetti aarta malee ormatti hin aartu bakka namni baay'een isaan dhufanii sin ilaalle naan jedhee gaafii natti yeroo namni tokko gaafii sitti baay'isu bar wanni wayii si dhagaamennaa bakka garuu ani nargine nama akkana kabajaa ilma namaatii qabu rabbal kaaba namni martinuu nama ofiitii kabajaa qaba garuu laalchummaan isaan jaalallummaan isaan namaa qabanu bakka wii rabbiin umurii waliin isaan haadheeressu dammoo akka isaan walirraa bareedan mucayyoon ammoo baay'ee goboziidha maakii nyaanni isii mooyaan isii wuuy fazii'i wallaahi laazim mana isii keessatti manni isii akka inni itti urgaa'u akka inni itti bareedu rabbiin waliin umurii isaan haadheeressu ijoollee goggoboziidha wallaahi ammoo wal kabajuu wal jaalatu namatti tolunna rabbiin ilmoo babbareedduu isii haa kennuuf wallaahi laazim ijoollummaadhaan yoo ilmoo argatan wanti hundinuu bareedaadha akkuma isaan anallee haammatanii ijoollee kiyya haammatanii affeerraa bareeda kan akka nu godhan rabbiin ammootu ilmoo barakaa qabdu isaaniif haa kennu qabeenya dhuma hin qabne yooliin silaanuu namni isaan jaalataa akkuma namni isaan jaalatu ammoo rabbiin illee isaan haa jaalatu hedduu tokko nu kabajanii affeerraan isaanii baay'ee tokko bareedaadha na bakka በጣም ልዩ ናቸው nama addaati wallahi angan duritti aaren bakka jechuun anillee wanni aareef maa dhufanii nun dubbisne uma isaan jaalannee kabajnuufi ijoolleen kiyya duraanuu maakii hedduu tokko jaalatte duraan qabanii beekan isaan wal janajjanurra ibsaaf maakii jetti ijoolleen kiyya uma isaan jaalannuuf dhiiga kennaa jechuu dhumaafi malee anillee ammeenya biraatiifi mixinnaa wallahi du'aayi godhaafi rabbiin ilmoo haa kennuuf jaraalle ijoollummaa isaanii yeroo huyna ijoollummaa qabanu bareeduma isaanii kanaan rabbiin ilmoo haa machiisuun ilmoo dhiiraa uma rabbiin ofii jaalatu haa kennuuf umurii waliin haa dheeratanu yeroo gabaabaa keessatti rabbiin biyya tokko isaan haa geessu namni wal jaalatu yoo waliin jiraate baay'ee namatti tola bultii halaalaa waan ta'eef du'aayi godhaafi wallaahi laazim aqabaabaadhaan an takka namni kabajaa akkana eenyuun na kabaja naante min onaachuun affeerraa akkanaa namni na Hussein thank you an affeerraa akkanaa takkaa eeguma ijoollee kiyya argadheeyyuu namni akkana na affeeree mana ofiitti na yaame akkana na bareechin jiru anaaf ilmaan kiyya naaf kun waan guddaadha bara wallaahi laazim hundee maal taatan sa'aatii namni na dagate kana keessatti anaaf ijoollee kiyya namni yaadatee deemeetumayyuu kolfee taphadhee nama nan qabeechuun anaaf waan guddaadha kun wallaahi akka waan biyya baqaa kanaan abaasaniif tallaala ani namni tokko maallaqa naa kennuurra yoo inni bakka dhiiga kiyya jedhee ofinna qabe baay'ee tokko natti tola ammoo ijoolleen gaariidha bakka hin jiranii miti keessoodhuma onneedhuma qulqulluudhaan namatti dhihaatu haa kabajamanuu du'aayi godhaafi hedduu tokkoon jaaladheen wallaahi miirri isaan ijoolleedhaa qaban wayini akka isaan ijoollee laalaniitu hin quufan wallaahi laazim thank you wallahi laazim ani namni anaaf warqii naa kennurra wallahi ijoollee kiyya bakka
miira jaalalaatiin alaal sa'aatii isaan bira teenyurraa qabee ijoolleen kiyya abbuma warraa isiitii waliin taphatu ibsaa waliin jechuudha. Isiinillee mucayyoo durbaa laalteen quuftu ni dhungatu waliin taphatu bakka. Na hedduu nama gaariidha isiniin jechuu kani. Isaaniifillee rabbiin ilmoo babbareedduu haa kennuu fi umurii waliin haa dheeressu. Ijoolleen kiyya amma siifuu adeemnu itti tole manatti itti tole mana keessatti lolaanii caqacaqaan achitti deemanii rahaa harkatanii maama maakii bira deemna ilaabii maakii naan jette. Innaa isinillee nuu galatooma. Thank you Hussein koo galatoome. በጣም እንት ነማጋሪዳ ጆሌን ሱን ወላሂ ህዱ ቶኮ ቢግ ሪስፔክት ጆሌ ባሌቲ አራን ቱሬ ጆሌ አረርገን ሲሉ ማናን ጃላዳ ኦኔ ቁልቁሉዳ ነማ ጃላቱ ዋንቴ ጆሌ ባሌቲ ህዱ ቶኮ ናሪ ቀባ ቱሬ በቃ ሰበባ ኤክሳቲ ኒፋ ማሲኒ ጎዴ ጅራ Qeensaa miti barkun qalamii calanqisuun dibadhe malee. Qeensaa miti abibti goon. Qeensi akkana eessa jira qalamii calanqisuun dibadhe. Yaa dhiifama isinii godhee jira ishee maal godha? Qubni koo ajaa'iba jettee kuttee ofirraa hangattu. Maal godha dhiifama isinii godhee jira bakka. Nama tokko itti nutti aartaa. Yaa laa nama tokko jedhee osoo hin taane bakka hin jiraa mitiire. Tokkoffaa namichoon suni maqaa baalee baadhatee akkasitti yeroo anaaf ijoollee kiyya arrabsu ijoolleen baalee tokko narraa hin dubbanne. Lammaffaa ammootu hin jiraa mitiire wantooti tokko. Namni namuu fi taara malee hammeenyaa fi miti bara. Hammeenyaa fi maa asinitti naaru namni nama ofii namni tokko nama jaalatutti haara malee. Anaarullee eessa deema eessa yoo deemuu hin danda'u. Kaafa ibsaa fi ani wal jaalan ambar tiktaa kanarratti erga ibsaa wajji wal bareen bar sirba jaalalaatu gadhiisuu eegalee bar. Wallaahi yoon sobee jetti jaamee. Ibsaa wajji gaafa wal baruu sirba jaalalaatu dannasuu wallisuu eegalee poost godhe. An duraan sirba siyaasaa takiin sirba waa'ee Oromummaa fi lafa Oromoo faarsu malee waa'ee muka qabatanii fiiga ulutaalan malee sirba jaalalaatu poost godheen beeku miidiyaa kiyyarratti jechuudha. TikTok kiyyarratti guyyaa takka dhiira tokko faarsee poost godheen beeku jechuudha. Akka kabajaa akkamitti qabaatte minaa meettan iyyitan jechuudha. Waa'ee uummata kiyyaa malee